Kaana annaasu yas'aluuna annabiyya sallallaahu alayhi wa sallam anil khayr. Namoonni gadaa Nabii jiraatan Rasuula Rabbii waan gaarii ta'erraa gaafataa turan. Wa kaana Mu'aadh ibnu Jabal yas'aluhu ani sharr. Mu'aadh ibnu Jabal immoo hamtuu qofarraa gaafata ture. Kay laa yaqa'u fiihi. Akka hamtuu sanitti hin kufne. Sababa saniif Waan fitnaa ta'e hunda sahaabaa keessaa namni baay'inaan gabaasu Mu'aadh ibnu Jabal ture. Waan si fayyadu gaafadhu. Abuu Haniifaan gaafa tokko majlisa isaa keessatti osoo qaraasisu maanguddoo wahii dhufe. Kabaja maanguddootiif jedhee miila isaa walitti deebfate. Boodarra barattoonni isaa gaafii gaafannaan maanguddichi harka baasee innillee gaafatutti seene. Idhaa jaa'a ramadaanu fi zamanil hajj nahujju am nasuum jedhe. Yoo ramadaanni ji'a hajjii keessa dhufe hajjii goona moo hin soomanna jedhe. Abu Haniifaan gaafii isaa dhagahee eega gaafiin keessan akkana taate luka kiyyan diriirfadha jedhee diriirfate. Maalummaan kee gaafii ati gaafatturraa beekama. Hasanul Basriin akkana jedha. Husnu su'aali nisful ilm. Gaafii bareechuun walakkaa beekumsaati jedhe. Wa mudaaraatu naasi nisful aql. Nama wajji walii galanii jiraachuun walakkaa sammuuti jedhee dubbata. Ummanni asiin dura darbe ka Banii Israa'iil sababni isaan dachii tanarraa badaniif gaafii homaa homtee baay'isuudha. Gaafii si fayyadu ka gaafattee itti ibaadaa godhattu gaafadhu.